kabajamtoota hordoftoota keenya keessummaa teenya akkuma isiniin jedhu jechuudha isin fuuldura dhiyaatee jirti mee biyya araba bakka sadi deemtee turteeyu tokko Saudiidha lama eessa deemtee lama tokko Omaani sadaffaamoo akkuma argaa jirtan Dubaay deemtee jechuudha duraan dursee kabajamtoota keenya anana kabajdeetu jechuudha magaalaa Mojoo waan dhufteef galata guddaa sirraa qabna jechuudha baga nagaan dhuftee baga nasimattee jechuudha baga nagaan eegdeetsi didaatuuni baay'ee nama cimaadha nama kabaju na kabajee bilbila koonaa kaasee asitti isa argu kiyyaaf baay'een gammadee egaa akkuma beektan didaatuuni nama guddaa nama jabaadha dhugaa nama Oromoon qabachuun dandeechanii እና ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ጎዳ ጀጀቤሳ ቡሌቻ ኬኛ ነማ ባይ አፍታው ጀቹ በርባድ ዱጋ ዱበቹዳ የሮ torban sadin dura mo akka kana jechuudha Dubai teesseto didha yoon dhufe jechuudha si argum barbaada naan jette isa kana ilaalchiseeto mo jechuudha dhimma biraatiif illee hin dhufte jechuudha YouTube Italian jechuudha YouTube wayi bitachuu dhufte isa kana moo jechuudha wanta hunda ishee sirreesseef jechuudha dandeettiin qaba dandeettii haasawaa nan qaba drama adda addaa nan danda'a obboleessa kiyya wajjin hojjechuu nan danda'a didha chaanaalii yoo qabaatti jechuudha sirraa fudhachuu hin barbaadu naan jetteetu jechuudha nabira dhufte jechuudha so isa kana ilaalchiseeto immoo jechuudha rakkoon qabu nabira hin jira narraa bitachuu hin dandeessan jeeni yaa akkuma beekamu warri YouTube hojii YouTube hin beektan isin hunduu jechuudha baay'ee akka namatti ulfaatu jechuudha guyyaa guyyaadhaan jechuudha dandeettii yoo qabaatan guyyaa guyyaadhaan yoo hojjettan isiniif kaffalama isiniif galee so isa kana jechuudha anillee haala gaariidhaan ishee simadhe galatoomi so mee waa'ee kiyyaa ilaalchiseeto jechuudha warreen dubartoota biyya arabaa jiraniif jechuudha wanta si muddatee tanaan dura jechuudha waggaa sadii I think bakka biyya sadii kan deemte biyya sadiin kana keessatti mudannoo si muddate maal mee isa kana mee nattimi mudannoo gammachuus haa ta'u mudannoo gaddaas haa ta'u isa kana ilaalchiseetu jechuudha sanaan dura garuu YouTube akka bitattu isa kana jechuudha yaada jiruutti sodaatiin ammaan si galee yaw mudannoo na mudate Saudi bara 2006 deeme 8 nan galee waggaatti immoo karaa Dubaay deebi'een deeme kazaaniitittiin baay'ee amalanyaa takka turteeyyuu achi na hojjaan kun baay'ee natti baay'ataa ijoolleen lama sin jirtu turteeyyuu isaanis akkuma oduu isaan hin beekin hojiirra oduu jiranu tasuma gaggeessite wanti kun na mudateeree oduman sodaadhu anas oduman rafuu halkan keecha akka keenyatti sa'aatii 4tti barreen kwakwaate keessa saafartoo naan jettu waan fuudhe waan gallakkisu wallahi kan naan galle qoy ji'a meeqa keessatti ji'a keessatti maal balleessaan ati uumte tokkotu jira moo sila akkam tokkoomtu hin jiru bakka sittiin zim jetteetuma waan bishaan qallate jettee loloo barbaadde akkasitti hojiin kee qoy ishee fuulduratti mijaa'aa miti moo sila akkam hojiidhaaf na waqqastu ani waanuma ishiin jettu wallaala bakka kuni maa akkana ta'ee jetti feermuzii kanatti maa shaayii dhiyeessite jetti saanii kana maa fidde jetti bakka waanuma hin taane waanuma bishaan hin fuune kanaaf iyyiti san bakka ani na deebise akkatti maan hojjedhoodu hin jedhuuni sin deebisu namna naan jette booda bakka akkasumatti gaffee hojjedhee murteeffadhee duun taa'u araashitoo abaasee halkan keecha sa'aatii 10 itti bakka rafee ankwakwaatee ona gaggeessitu waanan fuudhus waanan godhus wallaalee kun ushuma eetuman bayi bakka mudannoon guddaa qarshii tikeetii siif kaffalte moo sila akkam tikeetii bittee fiddee daashiin harkaa qabdi galgala akkanatti nin ta'u kan hin badii ta'e waan isaan hin beekne kaza ankwakwaatuma kai bakka sin gaggeessa naan jette na gaggeessite kana bataam itti na xulfaatu namni immoo karoora qaba
eega namatti ulfaata hin hojjenne baay'ee jettu kana baay'ee kan natti ulfaate na gizee haaratis kana fidiyoo sin jedhan isa dhiiste kan biraa fiduun hin jira baay'ee ulfaata. Arabiffaa yoo hin beekne jechuudha baay'ee sittaaranii kana kanaan sittaaruu dandeessu. Sirriitti omaan irratti waan akkasiitiin na mudate gizee dura omaan an naqe kana fidi firiijii keessa onaan jette ani kara biraatiin waa fida gizee sanna rukutuuf natti gamtii na arrabsiti natti hiite afaan hin beeku waan ta'e waan ishiin jettu hin beeku akka naa isa na mudate sin jedha. Yaada kee ilaalchisee too garuu obboleettiin tiyya takka jechuudha Saawudii keessatti I think amma viidiyoo kana ilaaluu ni dandeessi garuu mudannoon isheenatti mudannoo san ta'in jechuudha haga yeroo dhiyoo keessatti jechuudha dhugaa qormaata guddaa keessa turteeyyu. Qormaanni guddaan kun maalidha? Saawudii jiraatti mucayyooni waggaa sadiif jechuudha barri natti cuftee. Barri natti cufteetoo amma kinoo barri cufeeta sitti haasa'aa jira. Even WhatsAppidhaan sagalee naaf teechistee turteeyyu akka tasaa ta'ee sagalee ishee jechuudha isiniif dabarsuu barbaadeeti ture garuu jechuudha no sagalee kiyya miidiyaadhaan hin dabarsin naan jette na waggaa sadiif jechuudha. Barri natti cufteeyyu midhaan yoo wanno jechuudha midhaan wanno maskootii jalaan natti darbiti naan jette akkasumas immoo yoon barbaade sin ajjeesa sin qala naan jetti bakka akkumatti bakka akkumatti na sodaachisti naan jette mudannoon akkanaa kun hin jira baay'ee nama jibbisiisa dhugaan sin jedha. Wannan ani isin jechuu barbaadu garuu firootawwan kiyya kan biyya keessa jirtaniif biyya alaa jirtan biyya arabaa jirtan dubartootawwan koo wannan ani isin gorsuu barbaadu tokkoffaa jechuudha yoo deemuu barbaadan karaa mootummaatiin osoo deemtan baay'ee gaariidha jedheen yaada. Karaa mootummaadhaan deemuun keessan faayidaan inni guddaa maalidha? Rakkoon adda addaa uumamullee jechuudha karaa ejensiitti karaa mootummaatti bilbiltanii jechuudha. Mootummaan jechuudha dirqama isaati itti gaafatamummaa isaati waan ta'eefu mala kana isiniif mala jechuudha. So karaa mootummaa deemuu keessan baay'ee gaarii dheedheen yaada hin beektan yeroo ammaa kana jechuudha obboleettuwwan keenya jechuudha kan biyya alaa jiran kan fooqirraa kufan jiranii kan madaamin jechuudha. Wanta taane jettu hin jirte jechuudha waan ta'eefu so karaa mootummaadhaan osoo deemtan baay'ee gaarii dheedheen yaada. Taansee kabajamtoota hordoftoota keenya egaa waa'ee YouTube ishee ilaalchisee jechuudha. YouTube maqaa ilma keenyatiin bannee turreeyyuu isa kana nan bitadha jettee dhufteeyyuu isa kana ilaalchisee jechuudha. Dandeettii akkamii qabdame isaan bohaarsuudhaaf dandeettii kee ibsuu hin dandeechaa? Dandeettiin kiyya yaa bifa diraamaatiin akkaataa harmooliin keenya haadholiin keenya abbaa keenya akkamitti qabanii dandeettii akkamiitiin obsa akkamiitiin akka nu guddisan hojii manaatis ta'ee alaa gabaree ta'anii manaa dubartii ta'anii akkamitti wal gargaaranii akka kana dabarsan isa sirriitti ibsuun barbaada. Sirriitti keessa koo jira jechuudha. Annaa kana buleechi kiyya immoo sirriitti dandeettii nama bohaarsu nama taphachiisu qaba waan ta'eef kanaan sirriittan abdadha buleechi kiyya uummata Oromoo hin bashannansiisa sirriitti jedhee. Annaa kana hordoftoota didaatu na jajjabeessitanii didaanis. Sanbata guddaa akkuma beekamu jechuudha sanbata guddaa obboleessa ishee waliin obboleettii ishee waliin jechuudha chaanaalii narraa fudhachuuf hin dhufanii so asin jechuudha miidiyaa kiyyarratti jechuudha isaan hundaa nan dhiyeessa chaanaalii isaanii ishee jechuudha seentanii too sabskraayibii hin gootanii fi haga sannitti wanta adda addaa nan sirreessa fi firootawwan kiyya nan qaanessitanii sabskraayibii akka ishee gootan akka ishee jajjabeessitan immoo abdii guddaan qabe jechuudha. Akkuma ani jechuudha yeroo tokko isin sheerii godhu isinis immoo jechuudha sheerii sabskraayibii gochuu hin dandeessanii isaan bohaarsuu qabdu. Eeyyeen. Callisee waan nan taane waan nama kufalchiise waan nama taphachiise sheerii akka godhu akka hojjennu jechuudha. Inni hojjedha. So isa kana jechuu barbaadatanii qaxaleewwan kiyya aduu sanbata guddaa hin dhufanii sheerii wanno chaanaalii ishee miidiyaa irratti chaanaalii kiyya irratti nan qopheessa
obboleechi sheedhaa jechuudha masiinqoo waa'ee aadaa Oromoo isa kana calanqisiisuu barbaada. So isin hundummoo jechuudha aadaa Oromoo guddisuun baay'ee gaariidha. Isin wanta jaalattan waan ta'eef hin jibbitanii Oromoo walaa guddistu Oromoo wal bira haa dhaabbattuun isin jedha qaxaleewwan kiyyaa obboleettii teenya kan guddisuu qabna. Analleen guddisuu qabsanii horaa bulaayi nagaannaa jedha baay'een isin jaaladha. Waa'ee kiyyaa wanna na gorsitu jira waa'ee kiyyaa isaaniif haasoftu jira isa dhuma wanna jira. Bakka ani waa'ee kee gaarummaa yoo ta'e malee kanatu sirrata hin jedhu. Didaa jechuun baay'ee nama kabaju nama jaalatudha. Didaan sirriitti guddatee nama akka keenya nama guddisuudha. Bira dhaabbadhaa amma dandeettii keessaniitiin isiniin jedha uummata Oromoo. Egaa kabajamtoota keenya turtiin keenya har'aa asumarratti dhaabbatan isin jedha. Turtii keenya har'aa kanarratti yoo bashannantan yoo ittiin bohaartan koomentii jalatti bashannannee jirra ittiin bohaarree jirra jedhaatoo meeseejii koomentii nu ta'ichisan isin jedha qaxaleewwan kiyya horaa bulaayii bakkuma jirtu akkasumas immoo bakkuma jiraattanitti nageenyiif jaalalli waaqayyoo isin bira haa ga'uun isin jedhaa horaa bulaayii turtii gaarii isiniif haa ta'u torban gaarii isiniif haa ta'u nagaan jedhaa.